non ummata oromootiin isin jaa ummata keenya wallahi injifannoon ummata oromoo inshallah gaafa ni gartee ol baanee gammanne jechuudha gammachuu teenya walitti deebinee ibsannullee ni qabna jeetan abdii qaba. Kanarraa ammoo ijoollee teenya tan gartee nurraa gartee TikTok isaanii gubbaa jiran haa gartee jechuudha bira dhaabbannee waan isaan gartee koppilinkii ta'uu waan fedhe haa ta'u haa goonuufiin isin jaa maaliif garuu waan kanallee dubbatu hin barbaadu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalatam tota fi ordo tota kiya baga nagaan idan isin jecha arrantana kun oy qofaat yan isin dhufe maal qabattee dhufte gaa jechuun isin noolu rabbi alhamdulillah arrantana ramadana guyyaa kudha shanaffaa oolleen gara kudha jaafaatti deemaa jira rabbiin alhamdulillah gaa gammachuu wallahi warra gartee nagaa lafa kaayyate rabbiin haa godhu asumaanoo isin jecha isinillee warra gartee bakka kana keessan bakka gammaddan isin jaa obboleeyyan kiyya maaliif har'aan tanan jirre agartee ramadaana naniin soomana jeetti qophaa'e gara fuula rabbii deemaleen hedduutu jira tarabbiin jemalee wallahi hin taatu maaliif ilmi namaa tokko ifii murteeffatoo osoo hin ta'in tarabbiin gartee rabbii guddaa biraa taate malee ilmi namaa jee hin taatu asumaanuugaa warreen gartee maatii keenyatti dabalamee asmaanuu maatii keenyatti dabalamaa isiniin jecha warreen gartee maatii keenya taatanillee baay'ee galatooma isiniin jaa kanarraa immoo asumaanuu dhaamsinii nan qabu dhaamsa gartee asumaanuu gaa dhaamsinii nan qabu dhaamsa gartee ummata keenya kan walloo arraas borus dubbatu hindiisu yoo hanga lubbuun na keessirtu dubbatu hindiisu jechuudha waa'ee ummata keenya keessaafuu hawaasa ummata walloo yoo hanga lubbuun na keessirtu dubbatu hindiisu hanga makayyaanii kanarraa ammoo itti aansuudhaan warreen gartee magaalaa Adaamaa Finfinnee keessatti ummata keenya tujjaarri yookaan akkuma beekamu eenyutu fursiisa arraan tana eenyutu aftarsiisaa yaada jiruun wal gartee dorgommii wallahi ummata keenya baay'ee takka jechuudha aftarsiisaa jiranii haa galatoomani ijoolleen teenya shabaabni gartee nuti sooshaal miidiyaa kanarratti haalaan beenu kan kabanyullee kanarraa achiin dhufanii warreen kunoo gargaaruu feetan asirratti gargaartanii akkaawuntii kanarratti gargaartanii ja'anii dubbataa jiranii baay'ee takka haa galatoomani maaliif uummanni keenya wallahi baay'ee takka nama gammachiisa haftira gartee ajaa'ibaa kana waggaa haftirsiisaa jiranii maashaallah kan dhaamee mana yaalaa jirullee wallaanaa jiran jechuudha oromoon wallahi haa gartee jiraattu haa gartee rabbiin nu haa bilisoomsu asumaanummoo namni gartee tokko tokko uummata gartee walloof kanaaf kan gartee gargaarsa walitti qabanii gargaarsa kana jechuudha garee adda addaa kanarratti maallaqa asirratti argaa jiranii warreen gartee jechuudha ni jiraame kan arabni akka dhageessanii mammaaksa arabaa keessatti kulloo hammaam fi beekti yaan maaliif hammaama mana keessaa namni hin qabne hin jiru jechuudha hammaamni kun ammoo walirra ajaa'aa walirra gartee urgaa jechuudha isin haa galu walirra ajaa'aa walirra urgaa maaliif kan gartee namni kun qulqulluunis ni jira jechuudha namni ajaa'aan inni jira jechuudha maaliif kan gartee tana keessa uummata oromoo kanarraa maallaqa walitti qabatu barbaadutu jira isin haa galu ummata oromoo kanarraa kan maallaqa walitti qabatee jechuudha akkaawuntii isarratti maallaqa buufatee ummata oromoo kana nyaatuu barbaadutu jira afaan oromoo dubbatee jechuudha kanarraa oromoo teenya akkanaa kana ofirraa eeguun dirqama nurra jiru dirqama nurraas eegamu nama gartee amaanaan tun jechuun waan safaataa miti ummata keenya biraan ga'u akka gartee nama amaanaa hin nyaanne akka raayyaa abbaa mucaan nama beekumtii ummata oromoo biratti qabu kana kanarratti argine waan bareeda jeetiin abdii qaba kanarraa immoo akkuma beekamu isa sana wallahi maqaa isaallee beekuu baadhu artistii Saaliyaa Saamii ni beektan jee yaada nama gartee akkaawuntii isarratti maallaqa erganii jechuudha gargaarsa ummata walloo kan haftirsiisaa jettamoo kan isaanii wallaanan jettamoo artistii Saaliyaa Saamii TV namni biraallee hedduutu jira qoratanii nama kana akka inni jechuudha achi keessatti ummata oromoo kanarraa maallaqa walitti qabatee jechuudha ummata oromoo kana nyaatu deemu arganii inni sun mana hidhaa seenee jira jechuudha. Asumaanoo gaa wallahi ummata keenya baay'ee takkaa galatoomu isin jaa oromooti gaa maaliif namni tokko hoggaa gartee akkasitti wallahi haftirsiisaa isaanii dhiyeessanii jechuudha akkasitti wallahi nama simatamu waan bareeda jeetan abdii qaba. Kanarraa immoo kana keessa uummata oromoo nyaataa jiru hedduutu jira. Kanarraa oromooti ifeegaadha nama hin taane irratti maallaqa hin buusina nama gartee amaanaa teessan bakkaan ga'u irratti maallaqa uummata keessan hawaasa keessanii uummata wallootiif
buusaan isiniin jaa asumaanuu dhaamsi xiyya oromummaa kanaan isiniin jaa oromootii maaliif nama gartee yeroo tana keessa uummata oromoo irraa qabe kan gartee biyya adda addaa jiran isaan sun nama qaamaan isaan bira jiru jaaniiti maaliif maallaqa kana isaan irratti buusan jechuudha. Kanarraan maallaqa isaan irratti bu'e kana isaan fuudhanii jechuudha akkaawuntii isaan irratti buufatanii ammoo wanni isaan uummata walloo kanaaf buufame kana jechuudha. Akkuma gartee irra buusan fedhan malee namni jalaa baasee uummata kanaan akka wallaanamu akka isaan gartee waan isaanii barbaachisuun akka godhamurra jechuudha akka inni godhamuuf isaan maallaqa akkaawuntii isaan irratti hin buufatan. Kanarraa oromootii dhugaa nama rabbi biraa fi ilma namaa biratti illee dhugaa isaan irratti maallaqa keessan uummata wallootii buusaan isiniin jaa oromootii dhaamsa kiyya kanarraa immoo nuti illee akkuma beekamu waan dandeenyuun wallaahi arraas buruus jechuudha. Akkuma gartee viidiyoo amma dura isin waraabnee turre sanii kanarraa waan dandeenyu inshaallah yoo rabbiin jee ittuma jirra asumaanuu dhaamsi kiyyaa kanaan isinin jaa oromootii inshaallah wallaahi rabbiin waa gammachiisu asumaanuu katte aansee maaliif uummanni gartee amaara uummata keenya kan gartee foloora gurguddaa qaban tiiktook haa ta'u nama gartee xiqqeesha uummata keenya biratti beekamtii qaban gartee tiiktook isaanii irratti gubaa jiran kanarraa nuti maal godhuu qabna yeroo tana gartee nuti hirafna oromootii hirrafina yeroo tana maaliif yeroo tanaa miti yeroo nuti rabnu yeroo tana lafaa kaatanii nama gartee tiiktook isaanii illee irratti riippoortii godhan dheenee isaan kana bira dhaabbatuun dirqama isin oromootii nama gartee nuti abdannu isaan gareedhaa wal gurmeessanii jechuudha tiiktook haa ta'u garee guruppiitiinis haa ta'u isaan uummanni kun wal gurmeessaniiti jechuudha uummata keenya irratti gubaati jiran. Nutoo maal godhuu qabna bakka kanatti nutis jechuudha dirqama osoo waan kana ol baasee isiniif himuu hin ta'in namni kun icciitiidhaan waa illee waan inni faama jeetiin abdii qabaa gara keessaatiin garee ijaarannee nutis uummata kana daaraa godhuun dirqama nurra jiru ammoo hin rafinaa hin gartee hin taa'inaa haadha dhaabbadhaan isiniin jaa oromootii haa dhaabbadhaadha kanarra injifanne kanarra inshaallah rabbiin haa ja'u asumaanuu immoo warreen gartee wallaahi sagalee uummata keenya akka wallootiif ta'anillee baay'ee takka galatoomaa isiniin jaa akkuma nanarra gartee gammadee isinitti dhufe kana baga gammaddan isiniin jaa kanarraa immoo wallaahi jiraachuu mateenyattuu nan gammada jeetiin abdii qaba kanarra oromooti wallaahi hin taa'ina kan gartee waan gartee akka itti namarratti wanti godhanillee kan beene taatan hoota isin barsiifnaa hoottaan isiniin jaa garuma feeteenu maaliif garuu nuti keessaafuu biyya gartee keessii jiru tana keessatti maaliif wallaahi biyya gayyaman tana keessatti xiqqishu shabakaan hedduu ta'a laayifii siifisee nama naasisisu garuu gara gatti tokkaatiin kanarraa immoo barumsa gartee akka itti nama gartee isaan kana uummata kana sooshaal miidiyaa kanarraa dhabamsiifnu yoo nuti kan barbaadan taate barumsa ajaa'ibaa isin barsiifna nama beekaa ajaa'ibaatti qabna kanarraa immoo nuti wal jajjabeessine wal bira dhaabbanne bakka itti hoottaa jaan sanitti yoonii fi gartee waamicha isiniif kaa'ame dhageessanii kan dhuftan taate kanarra gareen keessatti walitti qabamnu sun yoonii fi nama 3,000 taate waan ajaa'iba bareedaa akka ajaa'ibatti gartee waan jechuudha uummata gubuus ni dandeenya jeetiin abdii qaba maaliif kanarraa immoo namni gartee garee san keessatti walitti qabamu amala gartee yookaan sooshaal miidiyaa beekuu isa barbaachisa. Osoo dhaqee isa kana irratti wanti godha koppiliingiin godha jee irratti wanti jee laayikii kan tokko fa'aa jira kan gartee isa dhaqee folooyii godhuu jira uummatuma kanaa jechuudha hoggaa nuti wanti kan osoo folooyii godhuu hin ta'in osoo laayikii tuquu hin ta'in uummata kana laayikii duraan godhatanii uummata Itoophiyaatti jettanii duraanuu dhiisan warreen gartee akkamatti inni jiraame dhaqee laayikii godhuu jiru. Laayikii sanuu akka raadeeffattan isin jaan uummata gartee amaara akka raadeeffattan dhugaa yoo walitti himne kanarraa immoo haa jabaannuun isin jaa ammoo waan gartee namni Oromoon akka gartee waa hunda nyaatan malee waa hunda hin dubbatanii jaan maaliif amma asirratti ol baasee yoon gartee kan hunda takka takkaan isiniif kan himu ta'e uummanni kun egaa akka feetillee taatu ni faama jeetiin abdii qaba waan inni asirratti haasa'u kana guutu ni faama jeetiin abdii qaba maaliif akka uummanni illee gartee nu jalatti hin naqqaane nuti immoo waan kana irratti haa jabaannuun isin inja Oromootiya andaamsi kiyyaa kana fakkaata inshaallah
Kanarraa immoo namni gartee TikTok hin qabnellee TikTok gara TikTokaatiinis baratanii TikTok jechuudha uummata keessan uummata beekaa keessan ijoollee gartee feemasiitu jira. Ijoollee gartee uummata walloo bira dhaabbataa jirtu akka isaan ija nu duraa hin dhaabsine nuti bira dhaabbanne isaan kana ija teenyaan laallee jabeeffatuun dirqama nurra jiruun isiniin jaa Oromootiyyaa. Kanarraa immoo hanga gartee isaan jechuudha ijoollee teenya beekamtuu asirraa dhabamsiisan nuti cal jennee teenye gaafa isaan nu gartee nuti nama nuti asirratti akka ija teenyaa kanatti ilaallu nurraa hojjisan ol bahanii boo'uun nurraa hin fakkaattu isiniin jaa. Bakka jirtanii wal gurmeessa jabaadhaan isiniin jaa. Ammoo warreen gartee jechuudha gara gargaarsa uummata wallootiinis itti jirtan baay'ee naaf galatoomaan isin jaa Oromootiyyaa hedduun isin jaaladha. Ammoo warreen gartee gara gartee TikTokaatiin ijoollee teenya TikTok irratti gubaa jiran ni beektan akka maayikii yeroo kana fa'aa irratti gubuu turan abbaa abdiillee barana garuu itti yaalanii turan fakkaate raajuullee akka beektan irratti gubanii turanii kanarraa akkana godhu maali uummatuma amaaraa kanaatuutu ijoollee teenya beekamtuu tanaa asirratti TikTok kanarraa dhabamsiisuuf yaalii guddaa godhaa jiran jechuudha. Sinaa galu nutoo maaliif jira isaan kun akkana ijoollee teenya akkana godhu jira nutoo maaliif jira har'a haka isa irru maali wallaalaa keenyas finnee gara sooshaal miidiyaa barsiifnee jechuudha. Oromoon miliyoona meeqa isaan kun nuu hin gaane nuti akkamitti isaan kana dhabamsiisuu dadhabne akkamitti isaan kana dhabamsiisuu dadhabneen isiniin jaa Oromooti haa jabaannu bakka jirru haa jabaannuun isiniin jaa garee TikTok keessa hoggaa dheetan nama kana irratti hoggaa akkas gootan irratti gubuu ni dandeessan isiniin jaa. Isaan gartee isaan nama beekamti nama beekamaadha yaani isaan qaban san gubnee gaafa dhabamsiifne jechuudha nama sanii gadi dhabamsiisuun hin dadhabne. Kanarraa yoonii fi an akka mataa kiyyaatti Oromoo miliyoona 60 yoonii fi gartee gara guruppiitiin yookaan namummaa 20 takka guruppiidhaan ijaaramee namni gartee wanta jechuudha dhabamsiisuu danda'u nama sammuu qabu walitti qabamee garee san keessatti gurmaa'ee jiraate har'a Oromoo yoo lafaa kaate isaan kana dhabamsiisuu dandeessi jeetiin abdii qaba. Yoo yaadne kun isinitti tole laayikii, sheer, sabskiraayib godhuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Inshaallah hanga gartee viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi